Amerikaa keessatti uumama addaa kan ta'e UFO kan jedhamu ammallee waa'een maalummaa isaa beekamuu kan dadhabame irratti manni marii bakka bu'ootaa biyyattii marii gaggeesse. UFO uumamni jedhamu bifti isaa namas kan fakkaatu garuu nama kan hin taane waggoota dheeraaf hibboo ta'ee jiraateera. Uumamni kun saffisa addaa akka qabu himama. Waa'ee icciitii UFO kana ammatti ifatti dubbatamuu baatamus kanneen namoota dandeettii fi IQ'n isaanii baay'ee olaanaa ta'edha jedhanii ibsanis kanneen ciminaaf dandeettii jabaa namoota qabanidha jedhanii ibsan jiraatanillee ifatti waan bahamee barame hin jiru. Uumamni kun Ameerikaa keessaa bakka maqaa Area 51 jedhamu ka'umsa akka taasifatu dubbatama. Ta'us kun ragaa qabatamaa miti. Area 51 jechuun bakka namni kamiyyuu irra qaxxaamurus ta'ee itti dhiyaachuu hin dandeenye ta'uu isaatu himama. Waa'een bakka kanaas uumama kana waliin kan kaafamu yoo ta'u Ameerikaan bakka oomisha meeshaaf yaaliiwwan addaa itti aggeggeessitu akka ta'etti ibsu maddeen kutaawwan qorannoo adda addaaf bakka oomisha meeshaa waraanaa ammayyaa ta'anitti kan ibsanis jiru garuu ragaa qabatamaan himame hin jiru. Dhimmi kun Ameerikaa qofatti osoo hin taane qilleensa keessa waan bololi'uuf guutummaa addunyaaf hibboo hiika barbaadu ta'eera. Kana sababeeffachuun manni marii bakka bu'oota uummataa Ameerikaa walgayii waamuun ifatti irratti mareechuun isaa gabaasamee jira. Manni marii bakka bu'oota uummataa Ameerikaa dhimma qaamota maalummaan isaanii adda hin baafamne kana irratti marii gaggeessuun isaa tibbana himamaa jira. Kunis roobii qaamoleen icciitii namatti ta'an kunneen sakatta'iinsa sadarkaa mootummaa olaanaan akka isaan barbaachisu beekamtii kennaniiru. Seeratumtoonni Ameerikaa kun qaamota balali'an kan waliin isaanii adda hin baafamne asfinna miti dhugaa jiru baruu barbaanna jedhan miseensi rippaabilikaanaa Tiim Baarkee walgayiin eegaluun dura. Yeroo sa'aatii 3 fudhateen raga baatonni 3 waa'ee wantoota hin beekamne kanaa dubbataniiru. Wantoonni kunneen seera fiiziksii kan hin eegnedha jedhan paayilootonni dubbachuu akka sodaatanii fi wantoonni qaama baayoloojikaalaa ta'e qabanis xiyyaara keessaa argamee beeka. Warra dhimma kana isaan saaxilu irratti haaloo bahanii ta'uu malas jedhaniiru. Hundi isaanii waan mirkaneessan garuu taateen waliinsaa addan baafamne kun nageenya biyyaalessaaf rakkoo akka ta'uu danda'udha. Walgayiin kun waan addaa kan hin himne qabaachuu baatus qaamotni dachii kanaa ala ta'an alliyaansi jedhamanis jiraachuu isaaniif mirkana hin kennine. Ta'us dhimma kana irratti ragaa bahumsa dhaggeeffachuuf taa'uun iyyuu waan guddaadha jedhameera. Waraanni biyyattii dhimma wantoota balali'an kan waliin isaanii adda hin baafamne kan irratti ifatti akka gabaasu seera tumtootaa fi raga baatonni gaafataniiru. Hogganaan waraana galaanarraa duraanii David Fravor wanti inni samii keessatti arge mastiikaa yookaan tiktaak jedhamu kan boca siliindarii fakkaatu qabu haala balaliistota burjaajesseen socho'aa ture arguu hime. Viidiyoon dhimma kanaa 2017 gadhiifamus waraanni galaanarraa US waggaa 2 booda mirkaneesse. Teknoloojiin argine waan asitti fayyadamnurraa fi kan waggaa 10 dhufutti hojjenna jennurra baay'ee guddata jedhan Fravor. David Grash qondaalli xiqqaa humna qilleensaa duraanii US warri mootummaa odeeffannoo dhimma kanaan walqabatu akka dhoksanii fi warreen saaxila baasan akka addaban himus waan dabalataa dubbachuuf seerri akka isa dhorku dubbateera. Miseensi paartii rippaabilikaanaa Naansi Meens kibba Kaarooliyaanaa irraa qaama adda hin baafamne kan argine jedhan akka isheef ibsan gaafattee turte. Qaamni xiyyaara keessatti argame qaama baayoloojikaalaa yoo ta'eef gaafattee turte. Giraash wantoonni argaman kan qaama baayoloojikaalaa qaban ta'uu ibsuun dhimma nama ta'uu fi dhiisuu isaanii irrattis dubbataniiru. Kanneen dhimma kana irratti beekumsa kallattii qaban nama miti jedhaniiru. Afgaaffii biraa irratti qaamota adda hin baafamne jedhaman ijaan akka hin argine himan. Raga baatonni karaa waraanaa wantoota ibsamuu hin dandeenye kanarratti ifatti akka gabaasa baasan gaafatan. Paayilootonni hojii isaanii otoo hin dhaabin waan argan akka gabaasan sirni godhu jiraachuu qabaa jedhan hogganaan Seef Aerospees Ameerikaa. Kongireensiin biyyattii dhuma walgayii kanaarratti gaaffii kanaaf deebii kenna jedhamee yaadama. UAP'n kun waraanaa fi xiyyaara imaltootaa keenya irratti balaa akka fiduu danda'u hubachuu qaban jedhan miseensi paartii diimokiraatii kaaliforniyaa Roobert Giraashiyaa.
gabaasni dabalataa akka ba'u jajjabeessuu qabna. Wanticha yoo hubanne nageenyas eeguu dandeenyaa jedhaniiru. Dimokiraatotaa fi rippaabilikaanotni waan kanarratti dhimmamuu agarsiisan illee muraasni garuu shakkii qabu.